gubbarra jira daawwattoota keenya. Amma nagaan nu agarsiisa. Keellaa keessa keellaan magaalaa Galamsoo haala jedhamu daawwattoota. Keellaa magaalaa Galamsoo. Daawwattoota magaalaa Galamsoo geenyee jirra. Keellaan kana gaa'inoo. Keellaan kana guyyaa Iida lammaffaati. Daawwattoota keenya qaqqaalii keellaa magaalaa Galamsoo kana fakkaata. Alhamdulillah. Keellaa magaalaa Galamsoo kana fakkaata jechuudha. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إنه أما نبرا غبرة جرا دعوتنا كنيا كالي نبرا غبا كنيا جرا مغالا Galamsoo tana fakkaatti isfaaltiin qabdu isfaaltii ilaamaa hin baafne isfaaltiin haragadii jirtiiga egaa bulchiinsi keenya bulchiinsi keenya illeen waa dafee nu hin baafne waan isaan tolchisan beekuani tanaan nu dhibee baajata hara kana geessanii ani hin beekne innoo magaalaan Galamsoo tana fakkaatti saniifu daawwattoota guyyaan guyyaa iidaati gaa nuti iidatenya akkanumatti dabarsu jirra gaa isaanis akkasumatti dabarsu jiranii saniifu magaalaan Galamsoo tana fakkaatti inni birallee isin garsiifnaati daawwattoota nu wajjin turaa isin jenna saniifu nu wajjin turaa achuu haa dabarru naamuna haa dabarru waan biraa kana waraabu haa daawwattoota kiyyaan eegaa daawwattoota keenya kana الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أقدم والله نبراتك daawwattoota Libraa gubbaan kana fakkaata. Libraa magaalaa Galamsoo akkana guyyaan iida maqaa kana. Saniin magaalaan hin bakka. Magaalaan xiqqoo irra akumaati. Magaalaan Galamsoo tana fakkaattiin isin ijaan. Inoo akkuma duriitti jirti daawwattoota jijjiiramallee waa hedduu waan garre. Isin daawwadhaa isin jenna gaa. Deem. Oh, mandim dia. Mana ni di bagoti dah. Ayye ga daawwattoota. Anu akan apa? Allahu Akbar Allah. Ay. Sudah. Ay. Namna sudah. Ay. Ay. Sudah. Guyyaa ni dabar. Ganaa ida guyyaa lama qofa lagoon miti. Ay. Namna sudah. Ay. Maado. Tadu deb. daawwattoota magaalaa Salaasaa geenyee jirraa masgiida Bilaal itti argamna. Saniifu imalli keenya kana fakkaata. Alhamdulillah rabbil alamin.